Dhaabbileen barnootaa Afuurawaa Qulqulleettii mana kiristaanaaf mata duree jedhuun leenjiin Afuurawaa bitootessa 25 amma 26 mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo teessoo Paatriyaarkii mana lubummaa waliigalaa galma Tsaraa Tawaahidootti kennamaa ture haala nagaa ta'een eebba abbootiin goolabamee jedhame. Dhaabbileen barnootaa Afuurawaa Qulqulleettii mana kiristaanaaf mata duree jedhuun leenjiin Afuurawaa bitootessa 25 amma 26 mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo teessoo Paatriyaarkii mana lubummaa waliigalaa galma Tsaraa Tawaahidoo guyyoota lamaaf kennamaa ture. Haala ho'aatiin kan goolabame ala ta'uu baniinsa leenjii kanaa irratti eebbifamummaan fi qulqullummaan isaanii Abuna Maatiyaas Paatriyaarkiin dursa Phaaphaasota Itoophiyaa qondaala Phaaphaasii Aksuum teessoo Takla Hayimaanoot eebbifamoo Abuna Abrahaam duree Phaaphaasii manneen lallaba Bahar Daarii fi Kaaba Goojjam akkasumas immoo hojii gaggeessaan mana lallaba waliigalaa eebbifamoon Abuna Maariqoos eegaan olaanoo kutaa lallaba mana lallaba waliigalaa eebbifamoo Abuna Isqeel Phaaphaasii manneen lallabdoota Beenchii Maachii Shakkaa fi Kafaa akkasumas immoo eegoo olaanoo kolleejjii Sawaasoo Birhaan bulchitoonni fi itti gaafatamtoonni manneen barnoota olaanoo 9 irratti hirmaataniiru. Sirna baniinsaa kana tajaajiltoonni kawaala qulqulleettii qulqullootaa kama ingir fiqaade ka makarku amlaakii yookaan immoo cubbuu kan koo hunda naaf dhiisii akkasumas immoo warra cubbamtootaa fi arraba cubbamtootaatti dabarsitee nan kenniinii mata duree jedhuun faarruu Daawit 39:8 irratti hundaa'uudhaan sagalee yeedaloo yaareediin kan banan ala ta'uu sirna baniinsaa kana irrattis haasawaa kan godhan eebbifamummaa fi qulqullummaan isaanii Abuna Maatiyaas Paatriyaarkiin dursa Phaaphaasota Itoophiyaa qondaala Phaaphaasii Aksuum teessoo Takla Hayimaanoot amanamummaa fi jaalalaan tokkummaadhaan mana kiristaanaa kan keenya eeguu qabnaa ala jedhan haasawaa godhaniiti jiru. Dabalataanis manni kiristaanaa tokko namni jiraachuu fi mindaan isa ni barbaachisa akka seeraa fi akka heera mana kiristaanaatti dogmaa fi qannoonaa ishee eegnee eegsifnee tajaajiluun nurraa eegama. Kanaafuu dhaabbileen manneen barnoota mana kiristaanaa irra jirtan itti gaafatamummaadhaa fi amanamummaadhaan mana kiristaanaa keessan tajaajilaa ala jedhanii imaanaa abbummaa isaanii kennaniiti jiru. Akka itti aanuttis immoo ni dhiyaata. ምንድነው በሀገራችን ምንድነው ኮሚትመንት የሚሉት ነገር እንዲያው ታማኝነት ለቤተ ክርስቲያን ማሰብ ኃላፊነትን መወጣት ለቤተ ክርስቲያን ህልውና ለቤተ ክርስቲያን እድገት ለሃይማኖት ስፋት ጠንካራ የሆነ ውሳኔ መኖር አለበት። ቤተ ክርስቲያናችን በወረቱ ይሄን ሁሉ ያው ምንም እንኳን እኛ ባንጠነክር ምእመናኖቻችን ብዙ ናቸው በርካታዎች ናቸውና እነሱ እንደሆነ በእውነቱ ለቤተ ክርስቲያን ወደ ኋላ የሚሉ አይደሉም። እርዳታ ይሰጣሉ ካስታወሷቸው ከነገሯቸው ካስተማሯቸው ብርቱ ጠንካሮች ናቸው ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን ምእመናንና ይህ አሁን የዛሬው ጉባኤ እንዲቀጥል እንዲሰፋ እንዲጠናከር በውይይት ብዙ ነገር ይገኛል ብዙ ትምህርት ይገኛል ብዙ ለቤተ ክርስቲያን የሚጠቅም ሐሳብም ይለዋወጣልና ከሁሉ እንደው በዛም አነሰ ያሉቱ በኮሌጁ ያሉት የሚማሩት ልጆች ታማኝነት እንደው በእውነቱ እግዚአብሔርም ቤተክርስቲያንም ትፈርድብናለች ብሎ ፈሪሃ እግዚአብሔር ያለው መሆን አለበት። እንደው በርግጥ መቼስ ጠቃሚ የሆነ ጥቅም አለ አይደለ ደህና ደሞዝ ያስፈልጋል መቼም ለሰው መቼም መኖር ስላለበት ነገር ግን አቅሟ ገና እስከሚጠነክር ድረስ ቤተክርስቲያን በጠንከር አለብን መስዋዕትነት መክፈል አለብን ማለት ነው እና ሁሉም ያው ቤተክርስቲያናችን እስካሁን ድረስ ያለችው በአብነት ትምህርት ቤት ብርታት ነው እና አብነት ትምህርት ቤት ደሞዝ ተከፍለዋቸው አይደለም እንዲሁ ስለ
ስለ እመቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም እየለመኑ ነው ሁሉም እየተማሩ ያሉት እየተማሩ ቤተክርስቲያን እየጠበቁ ያሉትና ዘመናዊ ትምህርት ሲባል ደግሞ አሁን ደግሞ እንደው የሰለጠነ ዘመን ስለሆነ የሰለጠነ የተከማቸ ማለት የተጠናከረ ትምህርት ቤትና አስፈላጊ ሁሉ የተሟላበት ትምህርት ቤት መገኘት አለበት Dabalatanis eebbifamoon Abuna Abrahaam manni Kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo biyya Itoophiyaa waggoota 3 ol kan lakkoofsiftee fi akkasumas immoo ministeera barnootaa taatee waggoota dheeraadhaaf biyyoota kan keenya kan tajaajilte ala taatu yeroo ammaa garuu rakkoolee garaagaraa keessa jirti rakkoo kana keessaa akka baatuuf immoo nuti tokkummaadhaa fi jaalalaan ilaameedhaanii mana Kiristaanaa keenya itti fufsiisuu qabnaa ala jedhan dubbataniiru itti aansuudhaanis Maggaabee Biluy Aymara Ashabbir barumsaa fi Kiristaanummaa mata duree jedhuun barumsi maaliidha Kiristaanummaan maaliidha barumsi akkamitti eegalamee biyya alaa fi biyya keessatti maal fakkaata dhaabbileen mana Kiristaana Ortodoksii Tawaahidootiif bu'aan isaan buusan biyya keenya irra darbee akka addunyaatti akkamitti ilaalama kan jedhu irratti qabxiilee 8 irratti leenjii kan kennan ala ta'an dabalataanis gara gargaaraa Profeesar Girmaa Abbaatuu mana lallaba walii galaatti hojii gaggeessaa dhimmoota haasummaa fi akkasumas immoo tajaajila mana Kiristaanaa kan ta'an waa'ee seenaa mana Kiristaana keenyaa bara dheeraa kaasuudhaan manni Kiristaanaa keenyaa mana Kiristaana seena qabeettii ala jedhan dabalataanis gaaf isaanii ka'eefis deebii kennuudhaan manni Kiristaanaa kan keenya seena qabeettii waan taateef haala kanaan seenaa ishee dogmaa fi qannoonaa ishee eeguudhaan itti ceehuu qabdi ala jedhanillee ergaa isaanii dabarsanii tajaajiltoota achitti walitti qabamanii jiraniif immoo dabalataanis leenjiin bitootessa guyyaa 25 bal'aa waan ta'eedhaa fi gara guyyaa 26tti akka cehu godhamee bitootessa guyyaa 26 ganama sa'aatii 2 eegalee mana lallaba waliigalaa galma tsaraa Tawaahidootti leenjifamtoonni fi akkasumas tajaajiltoonni mana Kiristaanaa manneen barnootaa 9 irraa dhufan walitti argamuudhaan kutaa barumsaa fi ordaffii kan ta'an barsiisaan kakkuu duraa Ayile Egzii Asaffaa Aswaa eegga godhanii booda manneen Kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo biyya Itoophiyaa mana barumsaalee garaagaraa irraa kan dhufan illee akkasumas mana Kiristaana 9 kan ta'u irraa yookaan immoo kolleejiiwwan 9 kan ta'an irraa kan dhufan manneen barnoota olaanoo kan ta'an yaada isaanii fi akkasumas immoo beekumsa isaanii manni barumsaa tokko tokkorraa maal qooddata akkamitti immoo wal simatii olii wajjiniin deemaa maal fakkaata kan jedhu irratti bal'inaan kan dubbatan ala ta'uu keessumattuu manni lallaba Iluu Abbaa Booraa kolleejiin Falaga Hiwoot Mattuu kan jedhamu seenaa bal'inaan kan abbootii kaasuudhaan mana Kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo keessatti abbootiin kan keenya akkamitti kolleejii jalqabanii kolleejii Mattuu Falaga Hiwoot keessatti immoo profeesarotaa fi doktoroota akkasumas immoo yeroo ammaa phaaphaasota akkamiitu baratanii mana Kiristaanaa kana tajaajilaa jiru bara sana keessatti Wallaggaa Afran irraa fi Jimmaa Beenchii fi Maachii akkasumas immoo manneen wallaa irraa tajaajiltoonni baay'een dhufanii nu biratti barataa kan turan ala ta'uu kaayyoo eebbifamoo Abuna Mikaa'el Dr. Galmaan ga'uudhaaf abbaan kan keenya eebbifamoon Abuna Ewusxaaxiyoos dubbii kana gara qulqulluu Siinodoosiitti dhiyeessuudhaan qulqulluun Siinodoosiis eeyyama nuu kennee mana barumsaa miidhagaa ta'e bannee tajaajila kennaa jirra ala jedhan akka itti aanutti yaada isaanii tajaajiltoota mana Kiristaanaatiif qoodaniitii ture. በ2015 ዓመተ ምህረት በብፁዕ አቡነ ሚካኤል ፓላይ ወይ ደግሞ ሁለተኛው ያ መንፈሳዊ የአባቶች መማሪያ የነበረው የካህናት ማሰልጠኛ ወደ መንፈሳዊ ኮሌጅነት እንዲያድግ በቦታው ላይ በገዳሙ ላይ የተለያዩ ስራዎችን በመስራት ሐሳቡንም ለቅዱስ ሲኖዶስ በማቅረብ ጥናታዊ ጽሑፍ ቀርቦ ወደ ኮሌጅነት እንዲያድግ ፍቃድ እንዲሰጥበት ተጠይቆ እንዲሟሉ እንዲስተካከሉ በሲኖዶስ ከታየ በኋላ ለሁለተኛ ጊዜ በ2015 ዓመተ ምህረት በግንቦቱ ርክበ ካህናት የመቱ መንፈሳዊ ፈለገ ሕይወት መንፈሳዊ ኮሌጅ ከጠቅላይ ቤተ ክህነት በብፁዓን አባቶቻችን በቅዱስ ሲኖዶስ መልካም ፈቃድ
መንፈሳዊ ኮሌጅ ሆኖ እንዲሰራ ከበጀቱ ጋር ፍቃድ ተሰጥቶት በ2015 ዓመተ ምህረት ፍቃድ አግኝቶ በ2016 ዓመተ ምህረት እጅግ ባጭር ጊዜ ውስጥ ወደ ስራ የገባ የቤተ ክርስቲያናችን መንፈሳዊ ተቋም ሆኖ ወይም ደግሞ ትምህርት ታላላቅ ከሚባሉ መንፈሳዊ ተቋሞች አንዱ ሆኖ ወደ ስራ ገብቷል ማለት ነው። ኤጋ ቢቶቲስ ጉያ ዲግደሚ ጃሃን ከነይረቲ መኒን ክርስቲያን ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ መኒን በርኖተ ሰገል ኢራ ከን ዱፈን ዩኒቨርሲቲ ቁልቁሉ ስላሴ አከሱመስ ሰዋሶ ብርሃን ቁልቁሉ ጳውሎሲን ደበለቴ መኒን ጅረን ሁንዲ ያደሳኒ ከን ቆደን አለተሁ ጡሙረ ኢረቲሲ ጋፊ መናከ ዴቢኒስ ኢትከነሜ ጡሙረ ኢረቲሞ ኮሌጂ kana irratti akkamitti tajaajilamu akka qabuu fi olmaa guyyaa lama maal akka fakkaatu hayyoonni mana kiristaanaa yaada itti kennanii ibsi ejjennoos dhiyaate ibbifamuun abuna Abrahaam duriin Phaaphaasii mana lallaba Bahar Daarii fi mana lallaba Kaaba Goojjam akkasumas immoo hojii gaggeessaan mana lallaba waliigalaa irratti argamanii yaada abbummaa isaanii kennanii manni kiristaanaa akkamitti seeraa fi dogma qannoona mana kiristaanaa eegdee itti fufuu qabdi akkasumas immoo kolleejjiin fi yuunivarsiitiin illee walirraa maal qooddachuu qabu akkasumas tajaajiltoonni mana kiristaanaa yuunivarsiitii sana keessatti barachaa fi barsiisaa jiran barsiisonni fi barattoonni akkamitti walii wajjiniin deemuu qabu kan jedhus yaada abbummaa isaanii kennanii bitootessa guyyaa 26 bara 2017 aalamii dhagaa taheen olmaan guyyaa lama akkasitti golabameetii jira bitootessa guyyaa 26 bara 2017 Finfinnee Itoophiyaa